Hayyee, gaafii lamataa kettu gurbaa tokkoon agare. Hafuula dhiqatuu malee matumaa hundi kan gurbaa san gurbaa akkami? Fuula dhiqatu malee nyataan dhiqannee. Jimaadha jimaa. Boqqolloo. Lakki. Gurbaan kun yeroo hunda fuuluma dhiqata malee mataa kana hedduutti hin jarjaru. Inni illee dhiqatu miti gizee malee. Qaama saalaati. Lakki. Wanta akka deebisne yoo ta'an ni ulfaatti ni ulfaatti. Nama tokkotu jira, gurbaa tokko. Gurbaan kun fuula dhiqachuu malee mataan dhiqatu. Gurbaan kun gurbaa akkami? Fuula dhiqachuu malee mataan dhiqatu. Hin beekne kam. Gaaffii ulfaataa na gaafatte. Gaaffii sadaffaadha. Gurbaa tokkoon arge. Gurbaan kun fuula dhiqachuu malee yeroo baay'ee mataan dhiqatu. Gurbaan kun gurbaa akkami? Gurbaa boosee. Hin arganne. Hin arginne. Fuula qofa dhiqata. Yeroo hunda. Gara biraan dhiqatu. Gurbaan kun gurbaa mataan isaa maal ta'e? Kan mataan isaa moluuti. Harkattee jirta. Gaaffii kan harkattee jirta. Gaaffiin wayyamtee sagantaa.